Hoo. Dhugaa rabbii ani gizeen dura argu footoshoppii natti fakkaate wanni argu hundinuu jechuudha. Wallaahi hedduu takka rifadhee waan hin ja'ullee wallaalee jechuudha. Akkanumatti ilaaleeti nuse nutti qoosu jiran jechuudha ilmaan nafxanyaa. Ilmaan nafxanyaa ilmaan diqaalaa bikkaa dhufan hin beekne bikka itti deeman hin beekne jechuudha nurratti qoosaa jiran jechuudha. Dirmammuu kaleessaa sanarratti nurra qoosaa jiran har'a. Amma ani waan biraa dubbachuu hin barbaadu. Garuu wanni an jechuu barbaadu takka illee yoo soorii silkiitu narra bilbilame nuti kaleessas dubbachaa turre har'allee ni dubbanne jechuudha. Kaleessa Abiyoot Kaasaayee Camadaa. Abiyoot Kaasaayee Camadaa ilma xamanjaa kuni yaadni isaa kaayyoon isaa kaayyoon isaa fi yaadni isaa sirna Minilik deebisuudha. Ilmaan Oromoo lafarraa xaragee sirna Minilik deebisuudha kaayyoon isaatii jennee jira. Gaafuma nuti siidaa Minilik nurratti jaaru sana beeta mangistii keessatti siidaa warqiidhaan jaarratee kaa'e san jenne jechuudha. Qaalichi kun kaayyoon isaa Oromoo dhabamsiisee Oromoo akka jirtu dhabamsiisee sirna Minilik san leellisuu barbaadaa gise jennu lakkii qaalli Abiyoot Kaasaayee Oromoodha. Ilma abbaa gadaatii. Oromoodha. Oromoodha. Abiyyiin Oromoodha. Warra jettanii harka akkana rukurtanii fi Abiyyi jalatti har'a siqattanii jechuudha. Abiyyi hojii akkanatti wajjin taa'u jirtan kuni isin dubbadhaa mi'arra. Har'a. Isin dubbadhaa waan har'a harka waan har'a ta'e kana isin dubbadhaa Abiyyiin Oromoof dhaabbate. Abiyyiin lakkii tuqaa Oromoo hin fedhu. Abiyyiin Oromoodha. Abiyyi jechuun Oromoodha jettan. Abiyyiin Oromoo miti nafxanyaadha ilma nafxanyaati gizee jennu kunooti har'a ragaadhaan gizee ba'u kana maal isinitti dhaga'ame mee maal dubbattan mee jechuudha. Mee maaluma dubbattan Oromoodha. Jibbaa Oromoo isintu jibbaa Abiyyi qaba malee Abiyyiin jibbaa Oromoo hin qabu warri jettan suni maal jettan mee har'a mee maal dubbattan afaan kamiin dubbattan mee har'a mee har'a afaanuma kamiin dubbattanii jechuudha. Nurratti qoosanii nurratti taphatan jechuudha har'a. Har'a ilmi nafxany ilmaan nafxanyaa nurratti qoosaniiti nurratti taphatan jechuudha. Kale madaa kaleessa madaa kaleessa nu godhan san harma muraa fi harka muraa san har'allee maal jechuu isaaniiti isin murraa isin nyaannaa har'allee dhiiga keessan har'allee isin dhuynaa jechuudha. Akkas jechuudha nu milkaneessan kana quba qabaadha of qopheessaa Oromoo bikka jirtanii jechuudha. Isin murraa isiniif hin geenye jechuudha kun jechuudha. Isin galeemi isiniif hin geenye harki muraa fi harma muraan isiniif hin geenye itti fufaa jechuudha. Itti fufaa jechuun jaaranii handhuura Oromiyaa irratti Finfinnee irratti akkasitti jaaranii jechuun Minilik harka irratti duraan harmaatu jira isaan immoo Minilik ol baasanii wanni jaaraniif isin fiixnaa jechuudha. Akkasitti furadhaa jechuudha. Ganaa isin ciccirraa dhiiga keessan dhuynaa asitti hin dhaabbatu jechuudha. Ganaa Minilik isin gubbaa jira jechuudha. Akkanatti furadhaa akkanatti hiikkadhaa jechuudha. Gizee hiikkattan akkanatti hiikkadhaa akka biratti hin hiikkatina. Ganaa itti fufaa. Ganaa isin fixnaa dhiiga keessan dhuynaa jechuudha. Amma dhiiga keessan dhuynaa jechuudha kun. Akkanatti furadhaa akkanatti hiikkadhaa jechuudha. Bikka jirtanii Oromoo bikka jirtanii lafaa kaa'a. Bikka jirtanii of qopheessa. Boroo maaltu ta'uu deema? Arroo maaltu ta'ee waan jaamu kanas gamanaa fi gamana ifirraa laalaati Oromoo hin taa'inaa sa'aa teessanii miti, sa'a raftanii miti, sa'a ciistanii miti. Isaan madaa kaleessan dura jiru san madaa keessa keenya keessa jiru san arra gabbaasanii nurratti qoosan jiran nurratti taphataa jiran jechuudha. Abiyyiin ilma Minilik ilma Kaasaayee yaa wasaq Abiyoot Kaasaayee xamajje jechuudha. Dubbachuun ture bara. Dubbachuun ture bara. Wanni har'a ta'u kun hundi akka ta'u dubbachuu turre bara. Nuti akkuma gizee dubbannu akka waan bakka lakkii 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 jettan malee ilmi Kaasaayee Camadaa har'aa miti barkaa kana yaade siidaan wanni harmi muraa aanoolee achirra kan aanoolee irratti kan dhaabbate sun akka jiifamu gaafachaa turan jechuudha. Har'allee ni jiisinaa jechuudha sanillee ija baasaati eeggadhaa Oromoo bikka jirtanii Oromoo bikka jirtanii haa gizee hunda haa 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 jechuun hiifannee jira akkuma rabbii dubbannaani. Innaa Hifannee jira. Bikka jirtanii lafaa kaati kara waraana keessanii seenaa. Bikka jirtanii lafaa kaa hidhadhaa Oromoo. Akkasitti qaalicha kana qawweedhaan yoo ta'e malee akkanumatti teenyee wanni laallu hin jiru jechuudha. Kun jechuun yoomillee ta'u isaan nuuf ciisa hin qaban. Yoomillee nuuf hin ciisan nafxanyaan nuuf ciisaa hin jirtu. Eega Haacaaluu ajjeesteerra. Eega dhiigaa Haacaaluu dhuideerra. Nafxanyaa takkaa nu ciistee hin beeku. Nutiitu rafuu jira malee. Nutiitu dhiichisuu jira malee. Nutiitu bikka jirru hin beenu, bikka dhaabbannu hin beenu, bikka deemnu hin jiru. Baalagee fi camlaaqaan hundi akkanumatti ajandaa nu baastee harka ajandaa san jala deemnee harka tumanna jechuudha. Nuti ajandaa namni nu baas jala osuma fi nuti duuba immoo nuuf qotan jechuu boolla. Gartanii maaltu deemuu ture sooshaal miidiyaa kana gubbaa? Maaltu deemuu ture dheengadda? Maaltu deemuu ture? Waanuma ajandaa hin taane ajandaa ganda keessaatiin deemuu turtan. Osoo kana jala fiinuuti asii immoo siidaa aanoolee jiisuu ta'an jechuudha ammallee. Saniifuu Oromoo bikka jirtu lafaa ka'iti waan kan kee eeggadhu waraana kan kee waraana ni qabda ka'iti kara waraana ka'iti seen akkasumallee hin danda'amu jechuudha. Isaan nu tuffatan nu laalaniiti Haacaaluu ajjeesanii Haacaaluu nurraa ajjeesnaan Oromoon ni usne akkuma dubbannaan ni usne ni rafne jechuudha. Deebisanii har'as Finfinnee lafa Oromiyaa irratti handhuura Oromiyaa irratti dirmammuu nurra jirtu nurratti qoosan jechuudha. Jaara qaalicha fuudhanii samiirratti ol baasan jechuudha. Osoo nuti agarru osoo nuti jirru jechuudha. Saniifuu bikka jirtanii lafaa ka'uu qabdan, wal kaasuu qabdan, ajandaa baalageen isin hin baasin Oromoo. Isin macaawachaa baalageen ta'ina. Macaawachaa nama hundaa usee kunis asiin dhufee ajandaa sii baasu hin ta'in. Mataa walitti qabadhuuti lafaa ka'i. Oromoo lafaa ka'i jechuu mala dadhabne jechuu amma. Saniifuu lafaa ka'a bikka jirtanii. Warri garuu Abiyyiin Oromoodha. Yaa ilaahi narratti hin bilbilin aaree rabbii sodaadhaati. Oromoo Abiyyiin Oromoodha. Ilma abbaa gadaati jettanii warri bobaa abiyoot kaasaa jala akkanatti seentanii teessan kun mee maaluma dubbatame har'a? Maaluma jettanne nutillee waan jechuu jirrutu hundinuu dhugaa taatee jirti. Hundi takka takkaan jechuu. Ganaa Oromoo yoo nusne yoo Oromoon yoon maka ustu taate malee yoo lafaa hin ka'in ganaa waan biraatti dhufuu ta'a. Waan biraatti dhufuu ta'a jechuudha. Kuni footooshooppii natti fakkaate akka kiyyatti. Dhugaa natti hin fakkaanne jechuudha. Hedduu nu tuffatte. Uummanni baalageen hedduu nu tuffatanii hedduu nu tuttuqanii nu laalan jechuudha. Saniifuu nuti heddummina qabna. Akkuma heddummina qabnu sanitti lafaa kaanee heddumminuma saniin karaa waraanaa seenuu danda'u qabna. Karaan san malee wanni takka nu baasu hin jiru. Karaa qawweetiin malee karaa biraa furmaanni takka illee hin jiru jiraachuufis hin ta'u jechuudha. Akka maakiitti jechuudha. Akka kiyyatti baana beeytanii akka nama biratti osoo hin ta'in akka yaada kiyyatti kana booda nafxanyaa wajjin akkanumatti wallallaaluu yoo akkanumatti harka duwwaa wallaaluu malee akkanumatti usanii taa'uun hin barbaachisu. Karaa waraana keetii seen hidhadhu akkanuma dirree quullarra hin fiigin hidhadhu bikka jirtu lafaa ka'i. Bikka jirtu lafaa ka'i. Kanaaf akkanatti nu lallaalanii nu tuffatanii jechuudha. Uummanni nafxanyaa ilmaan diqaalaa kun jechuudha. Saniifuu bikka jirtanii lafaa ka'a. Bikka jirtanii lafaa ka'a Oromoo wal quba qabaadhaa. Bikka jirtanitti hundi keessanuu qeerroon biyyaatis wal quba qabaadhaa. Siidaa aanooleetiif illee eegumsi cimaan akka godhamu asumaanuun dabarsaa. Eegumsi cimaan godhamuu qabaaf eegumsi cimaan yoomillee ta'u seenaadhaan jira jechuudha. Harmi muraan harka muraan dhiiga dhuguu dhiiga isaan Oromoo dhugan seenaadhaan jira jechuudha. Yoomillee hin jiifamu yoomillee jiguufis hin ta'u jechuudha. Machee maayfarsam lifarsam maayichelem kana dubbiin. Yoomillee ta'u yaadni isaan akka sissiqanii kana mootummaatu goosise. Kana Abiyyiitu godhe nama biraati miti. Ilmaan nafxanyaa abiyoota irraa fuula harkatte. Finfinnee keessatti siidaa dhaabuudhaa miti. Siidaa san ga'u ijaaruudhaa miti. Waraqaa takka akkam nagiyaa fayyaa dhaa'u waraquma akkam nagiyaa fayyaa jettu dhaabuudhaafu bikka meeqa hayyama fudhattee asii fudhattee achii fudhattee achii deemtee fudhattee kan dhaabdu jechuudha. Kana mootummaatu goosise. Mootummaa wajji godhe abiyoot kaasaa hixaman jedhu goosise jechuudha nama biraati miti. Saniifuu uummanni Oromoo ka'uu qabdan bikka jirtan lafaa ka'uu qabdan ciisuu hin qabdaniif yoomillee ta'u nafxanyaaf hin ciisnu yoomillee ta'u arras borus nafxanyaan diina keenya ciisuu hin ciisnuuf yoomillee ta'u bikka jirtanii lafaa ka'aa bikka jirtanii lafaa ka'aa Oromoo kanan isinii dhaamaa tokkummaa cimsaa sa'a ammaa kanatti tokkummaa nu barbaachisaa tokko taanee bikka diina nuuf dhufe kana ifirraa deebisuu danda'uu qabna bikka jiru lafaa ka'uu qabna lafaa ka'aa Oromoo jiraadhaa ulfaadhaa nagaan turaa.